Dhimmoota diplomaasii biyyattiirratti ibsa kan kennu ministeerri dhimma alaa ibsa har'a ganama miidiyaaf kenneenis injifannoon gurguddoon argamuudha beeksise. Dubbi himaan ministeera dhimma alaa ambassaaddar Diinaa Muftii dhimma hidha guddicha Itiyoophiyaa irratti mareerra kan ture manni mariin nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii dhimmi hidha guddicha Abbayyaa gamtaa Afrikaa jalatti haa xumuramu jechuun murtoon dabarse murtoo dhugaa Itiyoophiyaa agarsiisee fi injifannoo diplomaasii biyyattiiti jedhan. Dhaabni Afrikaa akka deemsisu. Biyyoonni sadiin Afrikaa waa'ee ta'aniif bishaan kunis bishaan Afrikaa waan ta'eef hidhaan kunis hidhaa biyya Afrikaa waa'ee ta'eef asitti deebi'u akka qabu murteessanii jedhan jechuudha. Kuni akka haala gaariidhaan xumurame nuufi moo'insa olaanummaa guddaadha innee fudhanne. Hojiin ambaasaaddaroonni Itiyoophiyaa haala biyya keessa jiru biyya jiranitti beeksisaa fi fedhii Itiyoophiyaa beeksisuuf hojjechaa turan injifannoo argameef shoora guddaa taphateeras jedhan. Ambaasaaddaroonni keenya biyya alaa jiran fakkeenyaaf Ugaandaa ka jiran, Biraasils ka jiran, Biraaziil ka jiran, Niyoork ka jiran haala biyya keessa jiru adda addaa qondaalota biyya sanitti ibsuudhaan fedhii biyya Itiyoophiyaa achitti himuudhaan haala adda addaatiin diplomaasii Itiyoophiyaa kana fedhii Itiyoophiyaa kana geggeessaa turan jechuudha. Gama biraatiin hojii diplomaasii lammummaa irratti hojjetameen hojiin lammiilee Itiyoophiyaa biyyoota Arabaatii deebisuu cimee itti fufuu kan ibsan hanga ammaatti lammiileen 2021 ol gara biyyaatti deebisuun danda'ameeraa jedhan. Lammiiwwan keenya Saawudii keessa ka jiran biyyatti galchuudhaa fi hojiin jalqabamee hin jira akkuma beekan hojiin kun ammaan kana. Gara xumuraatti deemaa jira. Haga kalee galgalaatti nama 2021 ol biyya seenanii jiru. Kanneen keessa ijoollee baay'ee jira. Dubarranis baay'ee jiru. Haga ammaa xayyaarri yeroo 99 biyya kana bararee biyya Saawudiitii lammiiwwan kana deebisaa ture jechuudha. So kuni haala gaariidhaan lammii tajaajiluun lammii gargaaruun. Lammii alatti rakkatemmoo asitti galchuun haala gaariidhaan itti fufee deemaa jira. Gara 40,000 achi jiranii yeroo gabaabaa keessatti yoo dandeenye 7 dhufu maruma isaaniitu asitti galchine biyya isaaniitiin uummata isaaniitiin akka wal argan abdii qabnaa jechuudha. Rakkoo godaansan wal qabatu madda isaarraa furuufis karooraan hojjetamaa jira jedhan ambassaaddar Diinaa Muftii. Achiin boodallee seeraan ala warri godaansisu warri seeraan ala asii godaanu akka. Kanarraa of qusatu godhuudhaaf piroojektiin adda addaa bahee hojjetamaa jira. Innis yeroo gabaabaa keessatti hojiirratti akka ooluu hin barbaachisa jechuudha. Isinis warri miidiyaa asirratti gorsa baay'ee lammiidhaaf laatuu qabdan. Namni seeraan ala ka'ee akka hin godaanne, akka ala hin baane, akka maal hin taane gorsuu qabdu ka jedhu jira.